Jaalallee kan kee na jaalata jettee wajjin jiraataa jirtaa? Eshi waan kanniin hoo siif raawwata? Yoo waan qabxiilee an amma sitti himu kanniin siif raawwate rabbiin walii isin haa dhiisu sin jedha. Eshi asumaan warri chaanaalii kootiif haaraa taatan subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa isinin jedha. Yaada qabdan immoo naa barreessuu hin dagatinaa isinin jecha. Eshi inni tokkoffaan yoo ati haasoftu si dhageeffata. Inni lammaffaan si kabajaa nama birattis ta'ee haasaya haasawu keessattis yoo ta'eetiin hin jedhe yeruma atuyyuu aarsiteetiin hin jette nama biras yoo jiraattan erga nama saniin biraa deemtanii booda si gorsaa maaliif kana jette jedhee si gaafata. Inni sadaffaan hin jaalatu ati aartee biraa rafuu. Inni arfaffaan yoo ati aarteetiin hin jette si dhiisee hin deemu yookaan jechuma tokkoyyuu yoo walitti haasaa jiraata silkii keessattis ta'e qaamaan yoo si bira jiraateetiin hin jedhe yoo ati aarteetiin hin jette kophaa kan kee si gatee hin deemu hanga aarii sun sirraa galeetiin hin jedhu taa'ee si eegaa si cinaa. Inni shanaffaan karoora kan kee yookaan ibsuu kan kee kan osoo ati naaf ta'e jettee karoora qabaa miiree namni kamiyyuu osoo waan hawwu hoyii barbaada jechuudha. Osoo kana raawwatadhe ani jireenya kan koo keessatti baay'ee gammada jedhee waan sab waan san yookaan waan abjuu kan keetii waati itti haasofteef hin jettu. Ayizosh si cinaa jira, siif raawwadha, si gargaara siin jedha. Abjuu kan kee akka ati dhugoomsituuf, hilmii kan kee akka ati dhugoomsituuf yeroo maraa si faana jira siin jedhee si jajjabeessa, si faanas jira dhugamaanuyyuu mee natti himi. Inni jahaffaan oolmaa kan kee si gaafata, kaleessa maal hojjette, har'a hoo maal hojjette, boru hoo maal hojjeta hedda jedhee si gaafata. Haala dalagaa kan keetii dadhabde moo sitti tole moo akkam jedhee si gaafata. Jireenya kan kee kan dhuunfaas ta'e kan dhuunfaan alaatis ta'e wantuma ta'e kamiyyuu jireenya kan kee keessatti oolmaaf bultii kan kee yeroo maraayyuu gadi qabee beekuu barbaada yookaan himmootiyyuu dadhabdee haala dalagaa kan keetillee haa ta'u si gaafata. Eshi inni torbaffaan yooma sitti hinaafeeyyuu hin sodaataa yoo sitti dubbateetiin hin jedhe yookaan yoo siin loleetiin hin jedhe siin gargar ba'a jedhee. Inni saddeettaffaan homa takkaayyuu isa hin cinqu ati furdattus ati qal'attus ati waan feete taatus gabaabbattus dheerattus waan qaama kan keetii isa hin cinqu yeroo maraayyuu si jaalatamoo yoo ati xiqqoo jijjiiramte kan inni jijjiiramu argita. Yoo kanniin ta'eetiin hin jedhe rabbiin holii isin haa dhiisu. Ishi inni sagalaffaan jecha haadha isaatiin osoo jedhe baay'ee isa quuqu, jecha obboleettii isaatiin osoo jedhe baay'ee isa quuqu siin hoo hin jedhu gonkumaayyuu jechuma san jecha onnee kan kee si miidhu siin hin jedhu. Ishi kanaafuyyuu yoo kanneen mara siif raawwateeti ni jedha rabbiin walii isin haa dhiisu. Like, share gochuun dagatinaa hanga viidiyoo biraatti walitti deemnutti. Ciao.